kam jirtu hordoftoota tiyyaati waras video biraa qabadhee isiniin dhufeera. Gara video deemu duratti warroonni haaraa taatan chaanalii kiyyaaf subscribe gochuudhaan gara maatii keenyaa dabalamaa isiniin jedha. Wantoota gurraacha xixiqqaa balleessuuf maloota salphaa mana keenya keessatti argannuun haala ofirraa balleessinu isinii fidee dhufeera. Hanga viidiyoo dhumaan hordofaa isiniin jedha. Wantoota xixiqqaa fuula irratti nuban sababa aduun baay'atee saaxilamuu, jijjiiramuu hormoniitiin yeroo ulfaa akkasumas hanqina vaayitaaminii hoo jiraateef hirriba gahaa dhabuu kosmeetiksii yeroo hunda kan fayyadamnu yoo ta'ee fi kan kana fakkaataniin wantoonni gurraachi fuula keenya irratti nu bahuu danda'anii akkasumas qaama keenya irratti jechuudha. Gurraachina kana balleessuuf qorichoonni baay'ee hojjetamanii jiru. Garuu fuula keenya keemikaala tuqsiisuu irraa wantoota uumamaan argannu osoo fayyadamne balleessuu ni dandeenya. Wantoota nu barbaachisan keessaa amma haa ilaallu jechuudha. Wantoota uumamaan argannu 1ffaa cuunfaa loomii fi damma. Yeroo gabaabaa keessatti bu'aa isaarraa argachuuf cuunfaa loomii fuula keenyaaf fayyadamudha. Wantoota gurraacha xixiqqaa addeessuuf ni gargaara. Dammi immoo antibaakteeriyaadha. Akkaataa itti fayyadamiinsisaa loomii fireesha fudhannee jechuudha. Erga cuunfineen booda damma itti gochuudhaan walitti sirritti maknee sanaan booda bakkee nu gurraacha'e san dibachuudha. Ergasii immootu erga dibanneen booda hanga goggogutti eegnee dhiqachuudha. Kana 7 allama yaala hanga jijjiirama argatanitti jechuudha. Baay'ee bareeda. 2ffaan immoo dinnicha. Dinnichi uumamaan gogaa gurraachatti addeessuuf wantoota gurraacha xixiqqaa addeessuuf ni gargaara. Haalli fayyadamiinsisaa dinnicha 1 fudhannee erga dhiqnee booda quncee moojjiidhaan walitti daakuudha jechuudha maashinii keessatti. Sanaan booda bakkee nutti ba'eessanitti kan daaknisan dibanneetiin daqiiqaa 15 tursiisne bishaan xiqqoo ho'een dhiqachuudha. Dabalataan immoo dinnicha 1 daaknee irratti loomii xiqqoo fi irdii itti gooneetiin sirritti waliin dhoofneetiin erga walitti maknee dibata qopheessinee booda bakkee nu gurraachaa'essanitti dibanneetiin hanga goggoguu eegnee dhiqannaa jechuudha. 3ffaan immoo irdii fi aloveeraadha. Fuulaa fi gogaaf keenyaaf aloveeraan faayidaalee baay'ee qaba. Kanneen keessaa seelota gogaa keenya irratti du'anii nurraa kaasa. Wantoota xixiqqaa gurraacha gogaa keenya irratti bahan nuuf balleessuuf nu gargaara. Gogaa miidhame ni sirreessa. Irdiin gogaa gurraacha addeessuuf akkasumas bareedina fuulaatiif ni gargaara. Baay'ina keessanii beettanii irdiin fuulaaf baay'ee 1 bareedaadha. Haalli fayyadamiinsisaa aloveeraa 1 fudhannee jeelii isaa irraa baafanna. Sanaan booda irdii maankiyaa 1 wajjin walitti maknee erga walitti makneen booda iddoo nu gurraacha'e sanitti dibachuudha. Suuta jennees maasaajii gochuu. Sanaan booda daqiiqaa 30 tursiisnee bishaan qorraan dhiqachuudha. Guyyaan al 1 guyyaa 15 gochuudhaan wantoota xixiqqaa nurratti bahan qulqulleessuu ni dandeenya. 4ffaan immoo zayita qobboodha. Zayitni qobboo omeegaa 3 fi faattii asiidiin kan badhaadhe waan ta'eef gogaaf zayitoolee barbaachisaa ta'an keessaa 1dha. Itti fayyadamuufis salphaadha jechuudha. Dabalataan immootu zayitni qobboo seelota gogaa jala jiran waan kasaasuuf gogaan keenya umurii malee akka walitti hin sunturree fi akkasumas akka hin goggogneef faayidaa baay'ee kennaa fi haalli fayyadamiinsisaa guyyaan al 1 galgala zayitii qobboo iddoo nu gurraacheessanitti dibachuudha. Sanaan booda suuta jennee maasaajii gochuudhaan akkasumatti wajjin bulchinee ganama bishaan qorraa fi saamunaa dhiqachuudha. Kana yeroo hundaa osoo goonee fuula bareedaa fi ifaa akka nu ta'uuf nuuf gargaara. Akkasumas wantoota xixiqqaa gurraacha balleessuuf kana ji'a 1 guyyaan al 1 galgala dibachuun gahaadha. Dabalataan immoo rakkoolee kana furuuf yeroo hundaa fuula keenya bishaan qorraa dhiqachuu qabna. Bishaan baay'isnees dhuguu qabna. Akkasumas yeroo finniisnii fi wantoonni garaagaraa nutti ba'an harka keenya fuula keenya irratti osoo malaasuu baannee of eeggannoo osoo goonee siniin jedha.
ቪዲዮ ከነራ አከዋ አርገተን አብዲን ቀባ ዮጃለተ ላይክ ጎዳ አከ ነሞተ ብራብረ ለቀቀቡፍ ኦቦሊየን ከሰኒፍ ሼር ጎዳ ቪዲዮን ሀራ ከነፈካታ ሀንገ ቪዲዮ ብራት ትውልት ዲቪንቱ ነጋናፍቱራ